isa dhugaa akka Abrahaam nagaan qabne akka sababa Ermeelaatiin dhukkubsatee jiru har'aan arge. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan siniin jechaa egaa Abrahaam Ermeelaanii na doorsisaa jiru naari'aa jiru mana akka gadi hin baane naan jedhaniitu jiru dhufaan jira naan jetteetu naaf bilbiltee hiriyoota kooti ta'uu hin diduu yoo jedhu dubbateetoo jira jechuudha. Abrahaam ati akka Ruutaa hin barbaanne dhugaa amma ifa nuuf ta'ee nuu galeetoo jira xibbaa xibbee akkati taphattu jechuudha. Ruutaanis dhufteetti kan ishee garuu boruun fida jechuudha. Eenyu faanadha kan ishiin wal loltee jirtu jechoota kan walitti darbatanii faranjii faanadha jechuudha. Yeroo darbe argitaniitti jechuudha akkatti isaanii waamanii jireenya Abrahaam keessaa bahe jedhaniin jechuudha. Sana booddee natti seerachaa jiru miseejinaaf barreessu si ajjeesnaa si waraannanaan jedhanii kallattiilee garaa garaadhaanii jettee jechuudha. Abrahaam bira geessee jechuudha. Abrahaam jettee balbala saaxee itti maramtee guyyaa meeqaree guyyaa muraasa wayii hin aammanne kaa hin suufne fooliisaa na aammattee waan ta'e goote qaqqabachittee akka nama sodaatee jechuudha. Na aatti achitti agarsiisaa turte jechuudha. Hin sobdee jechuudha. Isaan aammachuu isaan qabachuu waan barbaaddeef malee hanga kana lola sodaatte miti jechuudha. Sana booda gaa balbala saaqatanii kakau yeroo isaan wal jedhanii Ermeelaa gadi nuu baasi. Ermeelaa barbaadna gadi nuu baasennaan faranji maal taate maaltu akkana si godhu maa inni rakkoon keessan mana waliin jettanii jennaan Ermeelaan barbaada jedhee sana booda gaa kottu seenii naasofna jedhanii sana booda walitti daddarbachuu yookiin immoo qabachuu barbaadee ishiin isuma jala seenteetu dhaabbatti biiniin immoo buqqeedhumatti goreetu dhaabbachaa jira. Siifan godhaa bayi jalaa akkana siqeechaanii ture. Egaa inni kun immoo jechuudha Abrahaamii maal taateetoo jirtaati dubartii faana wal lolta akkamitti dubartii faana wal loluu dandeesse maa inni akkanaa safeeffattu gootummaa kee agarsiifachuuf immoo jechaanii ture jechuudha. Akkana silaa jechuudha dillatti godhee osoo tumee jechuudha lafa kaa'ee jechuudha baay'ee gaariidha ture. Jalqaba irratti iyyuu jechuudha Abrahaam kunii dhugaa dubbachuudhaaf ana naa hin galu yaadni isaa jechuudha. Kaameraa iyyuu qabachuu hin qabdu turte jechuudha. Osoo dhugumaanati intalli kun akka isheen jireenya kee keessaa baatu barbaadde jechuudha. Sayyuu nuti yeroo darbe kan jenneen jireenya Ruutaa keessaa jireenya Abrahaam keessaa bahe jenneen jennaani maal sin rakkise maal sin dhibee sin galchaa isa naaf dhiisaa isa ana ilaallata malee sinin hin ilaallatu jennaan wanti ishiin gochaa jirtu maal sin goote maalidha rakkoon jennaan wanti ishiin gochaa jirtu waan tokko wanti nutti tolaa jiru hin jiru jedhaniin jechuudha. Sana booda maalidha rakkoon jennaani egaa innis akka jedhetti namoonni hundumtiyyuu itti seerachaa jiruuni itti dhaadachaa jiruuni hiriyoota koo waan isaan rakkiseen beeku waan isaan dhibeen beeku jedheetoo jira jechuudha. Dhugaan sinin jedhe ani jecha akkana dhagayeera taanaan isa dhugaa lammata osoo ijoollee kana ta'e waa'ee Abrahaam keessaan galu jechuudha. Calleedhaan hojii mataa kootii hojjetadha akkuma dura hojjechaa turetti jechuudha. Amma kanaatti hanga kanaatti isaaniin jedhutti isaanii jireenya isaanii jijjiiruudhaaf jireenya isaanii akka isaan walitti deebi'aniif shoora taphachaa jiru inni maal san rakkisee akkatti inni haasofsiise argitaniittu akkatti intala faana haasawaa ture. Maal hojii maalaa jettee arrabsite maaliif arrabsitu kan maaliitidha kan sin doorsistaniif maal taatanii jechaanii ture. Maanni biiniidhaan immoo ishii doorsisaa jira. Ishitu annaman qabu waan maaliin ta'uu jechaaniitu jira. Kanaafiyyuu waan jetteen qabdi. Ishiinis immoo waan naan jettee qabdi. Miidiyaa irratti dubbachuu hin barbaadu. Si'iin garuu keessaa sitti agarsiisa. Gaafa Abrahaamiin jedhu ishiin immoo anifati dhimma walirraa hin qabnu. Ani Abrahaam irraa dhimma qaba. Abrahaam qofaadha. Karaa Abrahaam qofa silaanii si beekuuf jedheenani malee silaa sim kan akka taatteen jechuudha. Ani sila birraati qabaatteedhaaf abadaan sin sodaadhu waan barbaaddoo taateetteeti.
Qoy birrii kana eessaa fiddeen hojjettuun sagaagaltee kun akkatti dhanoo dhiira jala oo deemti birriin kun eessaa dhufe? Amma mee jechuudha Abiraam dhukkubsateera zibzib jechuudha bakka maal isiniin jedha lislis jedhee jechuudha kan baashaa sidaanii bukaa jechuudha furno duqeetan baashaa furno duqeetu beektu akkas ta'eetoo jira jechuudha Abiraam jechuudha. Qoy haati isaa abbaan humti isaa jechuudha ani kan gaaffiinatti ta'ee na dhiisuu didee jechuudha yeroo inni akkatti zalzallatu jechuudha. Gaa'ila osoo qabu mana osoo qabu haadha manaa ulfa da'uu geesse osoo qabu kaleessuma yeroo inni isaan bashannansiisu kootu gara tsabalaa deemna maan jedhin yookiin immoo kootu iddoo waayee deemna yoo afurichillee lakkin barbaadu hin deemu jedhee isaan maaliif tooftaadhaan fuudhanii hin deemne mee qaamee jiru. Ani dhalli gosa akkana ta'u anna taa'een ilaalu isa dhugaan siniin jedha. Bagan kan Yesuus ta'e dhugaa rabbi baguman kan Yesuus ta'e. Baguma abbaan kun filate isa dhugaan siniin jedha yeroo kana laalu jechuudha na egasuma akkasitti wanni jechaa jiranu sinniisu karaa wal arganna jechaanii ture eessattuu nan argattu eessatti na argatta jechaa ture jechuudha na baa baqqaa gadi dhiibee jechuudha Abiraam yeroo kana jechuudha Abiraam ba'e gaafa inni dhun algaaraanitti taalee morma ishii qabee natti fakkaate ishiin immoo wanni ol fuutee jirti jechuudha looshiiniin dhudheemamaa inni maanta akkanasi godhaa maanta akka ijoollee maaliif godhattaa innaani isaanii baay'ee naanni ta'anii jettee afaan isaanii amma isaan sitti bananitti maa eddeedheen jechuudha maaliif afaan isaanii sitti banu maaliif eeyyamtaa fi ani dirqama isaan faana walitti bu'uun qabaa wal loluun qabaan jedhuun seetanii ani garagaleen ilaalu hiriyaa kooti jedhee jechuudha isaan akkatti natti dubbatu kana jechuudha. Maal takkatti safsafamee Abiraam rakkoon kee maal gaa'ela kee diigaa jirti mana kee diigaa jirti jedhanii isaan iyyuu dubbachaa jiru jechuudha naa kuni maalirraa ta'an dhugaa rabbii anarraan isa tuffadhe nan tuffadhe dhugaan nan tuffadhe naaf dhiisaa isa anumaaf dhiisaa jechuudha baay'ee si tuffadhe isa dhugaa.